galata haaraa waaqayyoof laannaa ka'ee. Yooyyaa harka fuunee akkam jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuudhaaf kabajamoo nageenya jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Egaanullee nagaa jirra. Har'a oduu ajaa'ibaa wayii isinii qabannee dhufnee jirra. Oduma jennu isin naguma qabdan fi warroonni gaafa Adisuun amantaa Pirotestaantii keessaa gara Musliimaa dhufee gaafa tokkoffa abdii dhufee abdiitti immoo isa waamee fidee gaafa inni fidu san zarrab jettanii qawwee tokkostan naguma kaayisi. Ani ka jedhu amma asirratti yaada gabaabaa Adisuun kana dura gisee beenqee keessa ture. Ani badeen biyya lafaa kanarraa nama malee Yesuus yoomiyyuu hin ganu. Yesuus hin ganee jireenyi Yesuus hin alaallee hin jiru musliimallee abadan hin ta'u jedhee dubbateera. Hundi keessanuu ni beektan. Deebi'ee immoo amantii musliima dhaqee gaafa jedhe karaan jannataa karaan dhugaa karaa islaamaa malee karaa musliima malee hin jiru. Lubbuu kee baraaruu barbaadde kootta gara musliimaa jedhe. Deebi'ee qanii obboleessi dhukkubsatee gara waldaa araaraa geessi. Waldaa araaraa malee fayyinni isaa hin jiru. Achitti odeemini fayyaa namoonni jedhameen ture. Jennaan ani oduu ella obboleessa kiyya deemin awwaalladha malee hin deemu jedhe. Har'a hoo maaltu argamnaan garana deebi'eeti. Ani kana booda islaamummaan nagaheera. Karaan dhugaa karaan jireenya karaan Yesuusin malee hin jiru jedhe. Namni kun bizinesaaf akka deemu hin beektan amantii kamiyyuu bakka bu'u asirratti ilaala. Hubadhaa gadi qabeenyan jechaadha. Hubachaa deemu qabdan osoo hin hubatini warri ama Pirotestaantii illee ina farsina. Mucaa kana jala fiigdanii ina farsina. Deebii warri musliimallee gaafa inni achi deebi'es ina farsina. Nama iddoo lamaan amantii bizinesa godhateetiin namoota sabaaf sablammoota amantiif amantoota walitti naqaa ture. Irratti akka akkasii kana hin deeggarina. Garuma amantii kamittuu deeggaramuu qabu namoonni akka kana. Kana gaafa siniin jedhu yakkoon inni raawwate hojiin inni raawwate boonsaa miti waan fokkisaadha jechaadha. Kan jijjiiramu biyya lafaa kanarratti uffata malee yoo uffanni kun sinirraa dhume uffata kana geeddarattu malee amantiin carqii miti kan asiif achi geeddaramu. Bizinesa malee kun dhimma amantiif hin deeman jara lachuu jechaadha. Abdiin amma profaayilii isaa gadda godhatee akka waan obboleessa amantii kana keessa deemee jennaan akka waan du'ee abdii guutatee itti profaayilii gurraacheffate. Garuu namoonni baay'een akka maaliif abdiileen sobaa haasawuu haadhiisu isatu itti gaafatama isinii miti san irratti. Bizinesa godhatanii amantii dawoo godhatanii mallaqa sassaabbachuun cubbuu guddaa. Waan hojjedhu akka waangilli jedhutti nu biratti harkin hojjetan hin nyaatinii jedha. Birrii kadhachuudhaaf jecha osoo fayyaa guutuu qaban, osoo luka qaban, osoo hojjetanii fiduu danda'an kadhannaadhaaf yookiin hiyyummaa tana karaa hannaatiin dhoskaadhaan uummata cabarbaranii karaa kadhannaa yookiin karaa sadaqaatiin mallaqa walitti guurratanii habtaami ta'uudhaaf karaa salphaadhaan habtaami ta'u jecha sobanii ajandaa amantii godhatanii fakkeessanii birrii kadhatu. Tokko kun dogongora cimaadha. Lammaffaa immoo Adisuun amantii Pirotestaantii keessa baheefis wanni amantii Pirotestaantii irraa hir'isa hin jiru. Deebi'ee itti deebi'eefis wanni itti dabaleef hin jiru. Nuti har'as nutti hin qorru borus nutti hin oolu. Maaliif namni akkanaa gara lachuutuyyuu faayidaa tokko hin qabu. Amantii kamuu bakka bu'uu qabu jechaadha. Ina cabacabina. Maaliif kaleessa amantii kana xiqqeessa ture achi deemee jenna har'a immoo achi as deebi'ee jennaan kana xiqqeessutti ka'e jechaadha. Maaliif sirrii miti akki kun eenyumtuu amantii qabatte sanitti gadi taa'i baradhu malee amantiin carqii miti kana siifachi walawwaltu. Bishaan bubbee jechuudha. Bishaan saafaadhaan guuttee gaafa deemtu bishaan gabatee garanas cambal jedha garasis cambal jedha dhaaban qabu jechaadha gabateen guutu. Kanaafuu Adisuunis ta'e abdiis ta'e akkasuma jedhee yaadaan. Namuma kamuu ta'e amantii kam keessa baase taana isitti amante san naa ta'a jettee dhiiftee deemte isa dhiiftee deemte san maaltu arrabsuu si geessise. Itti amantee miti gadi taa'ee hordofi. Siin taane biraa deemuu barbaadda sinis zim jedhii ba'e. Malee amantii tokko dawoo godhatee tokko xiqqeessu wanni asiifachi namni akkana fiigu kun nutti sin o'uu nutti sin qoru. Ka keessa ba'eefis homaa hin dabalus homaa hin hir'isus. Kan immoo itti deebi'ettis homaa hin dabalus homaa itti hin ho'isu. Beekumsi keessan xiqqaa ta'uun asuma irratti sin yaagalu jedhee yaada. Lammaffaa irratti immoo akka waan guddaa wayii hojjete sirbi wayiillee Adisuudha bahee jira. Maaltu na dhowwa? Asitti kiristaana godhanii asitti musliima godhanii maaltu na dhowwa? Kan barbaade bira dhaqee kan barbaade bira galaa jedha sirbi wayii.
inna dhugaa waan sin ajaa'ibe keessa ana na ajaa'ibe tokko jira jechaadha. Amantaa bizinsan godhatina amantaan galaa lubbuuti dhugaa osanitti muuf ta'e isa itti amanta san xaba gori qabadhu si gaafata waan sanis ooftee ummata nagaa dur waliin jiraata. Amma duratti amantiin musliimas kiristaanis ollaa tokkotti guddannee waliin nyaanne dhunnee guddannee bakka kanaan agarreen. Amantii deebi'eema maatii keenya keessa kan musliima ta'e jira musliima keessa kanutti as dubalamee kiristaana ta'etu jira. Geen jibba akka kanaa poolitikaan akka kanaa hin jiru dubir garuu amma gara inni dhufee akkatti uummanni baxabbaxameen hin beeku. Adaada kiyya ka fuudhe musliima kiristaana ta'eet fuudhe jechaadha. Inna namni maatii isaa san keessa namni isatti dubbatan jiru ijoollee isaa immoo ijoollemta adaadatiyaa ka deemanii musliima ta'antu jira. Namni maataa ta'anis jedheen hin jiru. Namni maaliif achi deemtanii maas deemtanii jedhee itti dubbatan jiru zim. Amantii kamuu sin arrabsanii amantii kamurraa isin haasa'an xiqqeen hin jiru jecha mana keenya keessa kabajatu jira. Wal kabaju wal danda'u jira. Deebi'ee warra ollaa musliim wajjin guddanne. Kiristaanni musliimni walirraa fuudhee walirraa nyaatee waliin dhugee guddanne waliin ollaa tokko tuunee waliin gabayeeffannaa waliin qotannaa waliin daboo walii yaana jirsa. Isa namni ajandaa miidiyaa mallaqa yookiin bizinasa amantaa godhatee asiifachi akka bishaan gabatee cuucuu jedhu kun nutti sin qoru nutti sin oolu. Maa inni kun? Indi amantiin bar lubbuudha malee uffata bututtuu yoo asirraa dhumte gattee qayyaratta haara malee amantaan ka qayyaratan kun maa inni? Eessaa fiddan isin? Who is you? Ati eenyu inni amantii akkana gootu kun? Maaltu sii kenne carraa kan? Har'a biyya lafaarratti jaalatamuudhaaf jettanii yookiin bizinesaaf jettanii asiifachiin kaatana gadi taa'e ismoo amantisan namni kiristaana keessa gara musliimaa deemtellee isa godhattee musliima taateef san quraana san gadi taa'e qarii baradhu waan amantichi si barsiisu waan inni irraa si dhoogu dura isa bari dura qubee arabiffaa alfibaataa isaa jettu kana ishii tana qarai yoo isa hin qara'in kan musliima keessa gara kiristaanaa dhuftes yoo wangila hin barin gadi baate lallabii waan ati lallabdu hin jiru jecha namni siin jedhe hin lallabii wangilli akkam dhugaadha sirrii jedha yookiin quraanni sirrii jedhamu sirrii miti hadiisa dubbisi quraana dubbisi isa wangilaatti kiristaana taatellee wangila dubbisi malee bizinesa wayiiti jecha yookiin birrii xiqqishuu tana birriin biyya lafaanii dhumti amantiin garuu galaa lubbuu keetiti isa jiraata samii amanuu karaa dhugaa nama geessu karaa kamtu sirriidha. Wangilillee akki jedhu amantii abboota gaafadhaa jedha. Daandii abboota daandii qulqulleetti qoradhaa jedha. Inna isa dhiifnetiniin addunyaa duuka kaachaa jirra jechaadha. Bizinesa biyya lafaatiif qabeenya horii biyya lafaatiif qabeenya kana dhiifte deemta ama fakkeenya warra fooqii qabume warra biliyeenara laala warra mana biilla irratti qabu warra darbii 5 qabu jechaadha. Warra konkolaataa qabu warra iPhone Pro Max 17 qabu. Warra bilbilli addisi yeroo dhufee zafaristii bitatanii fayyadaman laalame garuu yoo du'anoo way makiina saniin awwaalamanii hin awwaalaman way uffata isaan mana isaanii san keessatti awwaalamanii hin awwaalaman fudhatanii awwaalamanii hin awwaalaman gatanii deeman qabeenya biyya lafaa ka ati gattee hin deemne so namni qabeenya biyya lafaa kana fudhatee awwaalame jiru biyya lafaa kanarraa kan hundarraa hin oolle jecha du'a duuti hiyyeessallee sooressallee biyya matana jala oolu manni kee inni dhugaa qabeenyi kee inni dhugaa lafa meetira 3 isa qofaadha waan isii kennamu biyya lafaa kanarraa waan itti fudhattee deemtu naxalaa meetirii 3 haaraa bitanii itti isa awwaalasan malee waan ati biyya lafaa kanarraa si wajjin awwaalamu tokko hin jiru jecha kanarraa kan hafe qabeenya boru darbu jecha qabeenya boru dhiiftanii deemtanii jecha akka bubbee yookiin akka bishaan gabate asis achis cuncun jechuun maa inni kun kabajaa fi xiqqeessuudha of awwaarraduudha of hokkisuudha nama gadi of godhuudha malee beekumsa sa'ina nutti sin qorru nutti sin ho'amu ani hin dinqisiifadhu nama akkana takka achi takka as achi taa'ee amantii asii arrabsu anasii immoo achi arrabsu maali inni kun bakka abbaan waan jaalatee amane yoo girgiddaan kun naa ta'a jedhee itti amane callisee amanu maaltu sin galcha waan nama waa'ee bizinesaa jettanii amantiidhaan qoosuun sirrii miti amantiin kee galaa kee lubbuutii boqannaa keessa bara dhoowwaa jirta har'as taana borullee jechaadha kana gaafa siniin jedhu uffata geeddaradhaa malee amantii hin geeddaratinaa jechuudha afaan oromootii sin yoo gale
malee namoota baay'ee argaa jirra. Takka achi deema, takka as deema. Maali isin? Indee bizinasa biyya lafaa barumaa faayidaa siin qabu. Lubbuu keeti jira. Dhaloota karaa daangaa sirrii barsiisi. Amma tajaajilaan tokko mana amantaa keessa ba'ee bakka biraa deemee amantichi sun akka soba ta'eetitti lallabaa ture. Deebi'ee rammuun deebi'ee tajaajila chaarchitti deebi'ee jechuun sirrii miti. Maaliif dhaloota balleesse dhaloota karaarra dogongorseera akkamitti amananii itti wajjin tajaajilamu. Kanumaafu itti yaada dhugaa amantiidhaan hin qoosina. Amantii keessan irratti hin qoosina. Qabeenya biyya lafaati jettanii amantaa keessan hin ganina. Kirrii keessan hin kutina. Waaqayyotti hin qoosina. Dhumni namni waaqayyo faana walitti bu'e namni amantiidhaan qoosu dhumni isaa hin miidhagu. Dhugaa dhumni isaa hin tolu. Abdii argitaniitu waan inni ta'e. Dura gaafa amantaa Pirotestaantii keessaa gara musliimaa dhufe gadi odoon taa'in halkanii guyyaa osoo quraanumtuu maal akka jedhu hadiisa guutuu odoo dubbisee sammuu keessatti seebiin godhatiin gadi ba'ee lallabaa ta'e. Lallabaa ta'uu keessa darbeen amantii kanatti arrabsuu eegale jechaadha. Dhumni isaa maal ta'e namni akka abdiin akka inni ta'e argitan. Kanaafuu namni jalqabni isaa fokkisee dhumni isaa illee bareedu beeka. Kanaafuu jaalatamummaa namaatiif yookiin namaan jaalatamu yookiin nama biratti dhageetti argatuuf yookiin nama biratti dinqisiifamuuf jecha qoosinaa gara amantii. Qoosan gara amantii akka nama balleessu beeka. Kanuma isiniin jedha waan dhaggeeffataniif galatooma. Viidiyoo kana sheer godhaa. Wal biraan gahaa warroonni waan akkasii hojjettani kanuma isiniin jedha galatooma. Warroonni immoo chaanela eebbisaa intartiimentiidhaaf haarawwataa ta'an laayikii sheerii sabiskiraayib gochuun irraanfatina. Yaada keessan dhiiga keessan balbala inbooksii jalatti nu barreessaa. Yeroo kamuu balballi inbooksii keenya banaadha. Galatooma.